Ra'd yaadachiisarraa asbaabul khawfi min Allah warra ambiyoota, sahaabtota, warra jannataati ja'aniin san, warra isin warra jannataati ja'aniin san maaltu isaan boochisee eega dubbiin kunii fi kun isaanii himame? Asbaabul khawfi min Allah, sababaalee ittiin Rabbi irraa sodaatan, ittiin Rabbi sodaatan keessa waan adda addaatiin namaa galayan. Garii namaa warratti himamuu kan man yakhaafu min malakil mawti, ka malaayikaa du'a irraa sodaatu jira jedhan. Ka akka ta'e hin beeku, bakka itti oofu hin beeku. Akka addunyaa gogaa irraa baasanitti lubbuu isaatii fi isa adda baasuu kana yaadateeti itillee irra guyyaa ciisuu jammarerraa, guyyaa isa dhukkubuu jammarerraa maaliif na qaadhimuu dhufanii jechuu yaada seena jedhan. Gariin namaa kana sodaata jedhan. Wal aakhar yakhaafu min su'aali munkarii wa nakiir, gariin gaafii malaayikaa ta qabrii keessaa sanirraa sodaata jedhan. Gariin min adaabil qabr, gariin qabriirraa sodaata jedhan. Gariin yakhaafu min munaaqashati yawmil qiyaama, yawmal qiyaamaa fuula hoggaa dhaqe maal dalayde, maal dhiifte, maal goote, akkana jechuurraahi gaafii kanarraa sodaata jedhan. Wal aakhar yakhaafu min alwuquufi bayna yaday illaah, fuula Rabbii isaa dhaabbatee waan dalagerraa gaafatamuurraa sodaataa jedhan. Wal aakhar yakhaafu min almuruuri ala siraat, dildila jahannam ibidda gubbaa dabruu bakka juusan gariin hogguu waa yaadate waan akkasii sodaatayyan. Wal aakhar yakhaafu min dukuuli naar, ibidda seenurraa sodaatayyan. Waan himamu kanarraa hundinuu waan nama dhagaamaati, garii kanaa itti dhagaamaa jedha. Garii namaa akkanaa itti dhagaama, garii namaa akkanaa itti dhagaama jedha. Ka kanarra hunda, ka kana hundarra jabaa, man yakhaafu min alhijaabi anillah, nama Rabbi dhabuma sodaatu jiraa jedha. Kanaa hundarra beekaadha jedha. Hee ka duraa sun khawfu zaahidiina wal aabidiina jedhama. Kitaabnin irraa himu jiru eega jammara irraa kaasee min mukhtasar minhajul qaasidiin libni Qudaamaa baaba khawfii akkana jedhama jedha. Haa akkasuma ammaas darajaalee warreen Rabbii sodaatu, namni kun Rabbii isaatii wajji jedha. Wal abdu ma'a rabbihi, namni tokko Rabbii isaatii wajji haala lama qaba jedha. Haalatu istiqaamatin wa haalatu meylin anil istiqaama. Namni gabroonni Rabbii kun Rabbii isaatii wajji haaluma lama qaba jedha. Haalli tokko haala diinirra ziqiidha. Haalli tokko haala dogongoraa takka karaarraa maquu ou dilaa'uudha. Haala lamaan kana qabaa jedha. Na wajji jiraadha. Namni hundi Rabbii isaatii wajji takka akkana qaba, takka akkana qaba jedha. Namtichi amma beeku hundi Rabbi sodaataaf yaanaa beekadhu. Hin dogongorin, bilaash hin taa'in. Waa yaaduun maletti a'aa hin taa'in, akkanumatti hin dogongorin, hin kiyya kanaa beekadhu. Namtichi nagayaatis akka itti Rabbi sodaatu qaba, ajaa'ibuuf ta'e isaa eeggadhu. Namtichi dogongora qabu Rabbi isarraa waa sadii sodaata jedha. Sadeen mina dhanbi ومن الوعيد وأن يحرم التوبة. واسدي صداتا يا نمني دلاي ذات دلي دلقودا، جزا نما دلي دلقي odoon hin towbanne akii namaa wahin ajjeesaahi baay'ilama qabdaari guyyaan du'u hin beekuuhin arma gadhaquudhaami baay'ilama waanin itti qabadhe hunda nama harka mureetuma naman ajjeesu baay'ilama itti qabatan kana irra guddaa irra xiqqaa takka akkaan tahii akka maleen tahii ati waa itti qabattee, waan ati itti qabatte takka Rabbi faallaan goone tawbatuu si itti qabate faallaa godhuu hin danda'u jechuu bara achi jalaan akkasii galu. Wanni inni sodaatu jedha. Fatul Baarii qaba waan inni himu jiru kana. Waa sadi sodaata jedha. Namtichi dilii dalage falyu fakkii. Namni dilii hin dalagin hin jiru ammaas haa qixa sirriitiin if amansiisu. Akka fitti hin taphanne namni tokkollee. Akka nagaa fayyaa malashii if hin goone namni tokko. If fardeessuu dhabdee bilaash nagaa fayyaa taa'i. Wallaahi Rabbii guddaan hin sii kakadha. Rabbii kee ka si uume saniin hin sii kakadha. Guyyaa baay'ilamni kee dhufe abbaa sirraa du'u laalta duubaati. Waa ka dubbatuu fi katti dubbatan idduu namni tokko if dagatuu hin qabu. Tanabbahu, hundi bakka jirtanii dammaqaa. Ka sagalee tana dhaga'uu fi namtichi ijaa gurra qabu hundi isaa akka dammaqu mataa isaatii je'ee yaa waylak. Taraa abbaa dabarsituuf akka hin qabne hubadhu. Namtichi dilii dalage waa sadeen kana sodaata jedha. Inumaahuu nama yoo tawbate araarama kadhate Rabbiin isaan araaramne faa wahiin taha ja'a. Aha, achi jala wanni sii galuu qabu. Idaanuu naa araarame jedhee gizee Rabbitti harka kennan kana yoo fedhe namaa araarama jechuudha jambara. Dirqamaa miti jechuudha laal maanaan dubbii Rabbiin nama tawbatee ni qeebalaa dhageenye. Qooy qeebalummaan kunuu bar dirqamaa miti tola oolina jechuudha. Tola oolinuma kanaa'uu nama Rabbiin hin fedhiniif san wahiin taa'ii kafatul baarii akka jechuudha. Namuma Rabbiin yoo tawbate tawbaa isaa irraa qeebalu san irraan qeeballe san wahiin tahaahii. Tawbaa namarraa hin qeebala jee abbaa fedherraa ni qeebala Rabbiin tola oolinaan qeebala dirqamaa miti. Bakka waa sii galuu qabu laal. Xiqqisho bakka waa itti wal bira dabre laal. Rabbiin tawbaa ni qeebala gizee yan kana waajibaa mi bar Rabbi irratti. Tola oolina. Tola oolina kana abbaa fedhuuf godha. Aha, warra Rabbiin hin fedhiniif san keessa wahiin jiraa ja'a jedha. Katabi. Kana sodaata jedha namni dilii dalage. Namtichi nagayaa ammoo wanni sodaatu jedha. Almustaqiim ma'a rabbihi ya'lamu أن القلوب بين أصبعين من أصابع بين إصبعين من أصابع الرحمن. Wanni beeku jedha. Yahuulu bayna almar'i wa qalbi. Rabbiin gabrichaa fi abbaa idduu gargar dhoorkaa jechuu beeka jedha. Akkana jechuu kana maanaa isaa siimu. Sumaa fi siihuu gargar si dhoorkaa. Akkam ana moo? Ee, anumaa kana bakka lama godha Rabbiin waanin ani hin feene na goosisee ta irraan qabaatu irraan qabuu kaniin hin beekne irraan qabuu kaniin if beekuun godha waan garii. Dandeettii Rabbiin narra qabutti amanuun qaba. Harkaa if hin qabuu aniin kun amanuun qaba. Abbaa fi qalbii gargar dhoorka Rabbiin jechuudha ma'anaan Quraanaa. Yahuulu beeynal mar'i wa qalbii. Abbaa fi qalbii Rabbiin gargar dhoorka jechuudha. Waan godhaa ee ka inni kanaan taaju akka biroo. Amma siidiin kanaan harkaa qabanu. Haala amma gartu kana faallaa si godhuu ni danda'a. Rabbi irra dirqii miti nagayaan si dhiisuun Rabbii kun. Akka gartu kanarra si dhiisuun sakkana jechuun kun akkami? Dandeettii Rabbiin sirra qabu keessa tafakkurii. Hanga Rabbitti haajamaadhaa fi amanii. Yaa obboleessoo, akka nama samiirraa gararraasanii ka jala kanaa haanni kun yoo cite ibiddarra bu'u. Harkaa if hin qabuu kee kana if beekuun Rabbiin nagayaan na dhiisuun isarra dirqamaa miti hangana beeke. Kana sodaata jedha. Namni nagaya qabu kana sodaata jedha. Maanaa isaa Rabbitti isinii haa baasu duuba if keessa qaban. Haya. Ambiyoota warra jannataati warri jedhan sun eega takka Rabbi isinii araarame jedheen. Araaramee Rabbii kana dhugoomsuufuu warra jannataa ta'anii takkitti tana narraa fuudha. Isinii araaramee jechuu dhugoomsuurraayii waan Rabbiin himu dhugoomsuurraa isaanuu warra jannataa ta'anii. Eega isinii araarame je'ee maalumaatu isaan boochise? Imimmaan bilaash dhufaasa. Namni namanni fakkeessa waa ummata Rabbi fakkeessuu miti isaa warra jannataatii wanni je'eniifu warra dhugaa taanaan. Dhugummaan ati hin argin ta isaan arkan ta isaan boochifte sun maali? Akka jara sanii danu bahetti danu nuu bahuu baannaan Rabbii keenyaa wajji adaba dhabne if keessa ja'a adafa'a. Hee, ummata san wanni boochise jedhan. Waa sadii. Mawsu'atu fiqhil quluub littuwayjirii baaba khawfi kanarraa hin himu jira amma. Afaan isin beeytanii niin himaa kitaaba akkanaati qabaa mata qabadha. Warra jannataati malaayikaadha maaltu boochise? Kafatul baariin qabu kan malaayikaa fi ambiyoota maaltu boochise jedha. Sun warra kheyriidhaa maaltu boochise jedha. Waa sadii. Rabbiin diin kana gizee kennu. Sababa nam tokkootiin hin kennu abbaa tokkoofu. Nabiyyii kijeen laalta dura. Waan kenne kana wahuma ittiin warra jannataa ta'an san, wahuma ittiin nabiyyii ta'an san, wahuma ittiin warra khayrii ta'an san sababa tokko malee kenne jedha. Waan sababa malee kenne kana. Yoo sababa tokko malee fuudhe zigaalli hin jiru. Qabxii takka katabe. Ati Islaama si godhuu sababaan malee yoo si godhe. Nama waa beeku sababaan malee yoo si godhe. Nama kana siifi waan feetus akkasii fassaramuufi beekadhu. Waan feetuu fi jiruu tanarraa waan ati jaalattuu fi si idduu sababa tokko malee walitti fide waan kafalte hin qabdu. Hin dogongoriin waan kafalle. Sababaan malee waan sii godhe sababaan malee yoo fuudhe zigaala hin qabu. Akkana jechuun haala nagaya qabdu kana sirra dhiisuun rabbirra dirqii miti nama namaa ibseeti. Akkanarraa sodaatan jedhu. Adilla Nabi Muhammadiin akki jedhe Rabbiin. Walawlaa an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Wala in shi'naa Muhammadu. Wallaahi yoo feene yaa ergamaa keenya lanadhabanna billadhii awhaynaa ilayka. Wahyii si goone kana Yoo sirraa fuune waa takka hin jiru jeen. Ahaa akkanuma immoo ee akkanuma waa takkaan maletti. Kiyyeen wahyii sitti goone kana yoo feene ni fuunaa jeen sirraa. Zigaalli hin jiru bar adillaan sitti himu jira. Bar Nabi Muhammadi taraa duraatis jeen. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab. Nabiyyiin tahaa ati way kajeeltee jeen takkaa. Walaakin rahmatan min rabbika tola oolina jeen. Haya asirraa qabxiin an sii galchuu deemu yoo na wajji jiraatte. Gaafa an nabiyyii si godhus akkanumattiin si godhe sababaa tokkoon maletti. Ati akkanuma islaama na godhe jii if keessatti. Akkanumatti jiruu fi addunyaa darajaa kabajaa akkanuman naa kenne jii atis teetirra naa fassari. Gaafa an nabiyyii si godhu jeen yaa Muhammadoo. Sababaa takkaan malettiin si godhe jeen. Haya Yoo feene jeen. Sababaa takkaan malee yoo sirraa fuudhe waa takka illee jeen. Walaakin rahmatan min rabbika. Tola oolinaaf hin sirra dhiisaa jeen. Aha kabajaa meeshaa rabbii beekanii tana boo'ee takka qabxii takka. Akkamiif hin jettaan siin jee nagayaan na dhiisuun kun rabbii keetirra dirqii miti irraan binne dirqamatti irraan arganne astaghfirullah alazim waan akka maleedha. Nagahuma naa kenne nagahuma narra dhiise ifuma keessa jira. Waan feetu guututti nagaya sii kenne sirra dhiisuu keessattis dirqamni hin jiru. Taakka qabxiin lammaffaa. Yoo shukrii waan godheef irraa gaafate galata waan godheefi kana yoo irraa gaafate galata galchuu dadhabuu. 2. Ka sadaffaa guddina haqa Rabbi irraa yoo gaafataman guddina Rabbiitiif daangaan hin jiru ibaadaa nabiyyii tuumaan ta'in daangaa jira yaa nama. Yaa akka isaan Rabbi beekanii nuti waan beeknee garteeti. Hee haqa guddina Rabbi irraa gaafatamuu haqa galata shukrii irraa gaafatamuu waan kenne akkanuma kenne yoo akkanumatti fuudhees waa zigaalan qabuu beekuu. Meeqaan himimma? Waa sadiin nabiyyoo warra jannataati je'aniin san boochisaa. Irraa achi beekan bakka naa fi atiin arkin arkan jechuu jedhi. Ulamaan jan hogguu rabbi sodaatan innamaa yakhshallaa min ibaadihi ulamaa jee quraanni. Waa sadi beekanii kitaabuma reefu mawsu'atu fiqil quluub tuwayjirii kitaaba san irraa hin himammas. Ulamaan waa sadii beekanii jedhe. As keessatti na wajji beeki dhaggeeffadhu. Haqa Rabbii wajjin lallal. Al-insaafu ma'allah. Rabbii wajjin haqaan jiraatu jedhee. Kan mizaana hin dabsine jechuu bara. Insaafa jechuun mizaana dabsuu dhabu jechuudha. Dhugumaan dubbii mizaanuu jechuudha. Waa sadii jedha. Tokko Rabbiin qadiirii beekan jedha. Tokko aliimii beekan. Tokko hakiimii beekan. Na wajji fassari. Rabbiin beekaadhaa jennaan wanniin an dogongore takka ta dhokatte hin jirtu akkas taatu hunda bakka na gaafatuu ta'a katabe jedhamti. Waan Rabbiin hin beekne jiraan na keessa waan hin jirreef akkasitti mizaanaa badha. Taniin an hin beekne jira malee waan Rabbiin hin beekne jira hin jiru haya. Takka jalaan baatu akkas taatu. Maal beekte boo? Rabbiin aliimiin beeka. Isa kanaan mizaan akkanaa isa keessa qaba. Rabbi sii haa godhutu. Lammaffaa hakiim ogeessa jira Rabbiin. Ogeessi meeshaa hunda bakka isaan maltu kaaya. Waaniin an dalage dhiisee faallaa waaniin an dalagee naa muru. Meeshaa hunda akka isiin maltu godha. Hoggaa jedhan maanaan kanaa. Irra fafakkeessuun taatu. Oo faallaa ati dalayde waan ati dalayde dhiisee faallaa siin saffaru. Akki jee aalimtichi tokko maanaa kanaatiin isinii fassara. Gariin qalbiidha. Halkan tiraasii irra buleeti. Darajaa warra Rabbiif jecha halkan dhaabbataa bulee Rabbirraa eeggata darajaa ambiyootaa eeggata jee zannii tolee. Qoy waan ati hin facaafatin naa muraa kana Rabbiin hakiimi waayyuu akka fakkaattu godha. Waan ati facaafatte dhiisee waan ati hin facaafanne akkamitti sii muraa gowwummaadha malee teetu. Fassarte hakiimi taniin an laal waa hunda akka fakkaatu godhaadha. Hakiima jechuun ogeessa jechuudha. Ogeessi yada'ul ashiyaa'a mawaadi'aha meeshaa hunda bakka isii maltu kaayaa. Akkuma nama rafee bulee san si godha malee akka nama dhaabbataa bulee sin godhuu dhabi jechuudha. Akkuma nama dogongore godhan na godha malee akkana jechuudha. Akka nama dogongoran godhe godhan na godha malee anaa dogongore akka nama gaarii dalagee nan godhu faallaa waan facaafattee. Akkanaa ee namni tokko haasawa kana biran kunnee tokko qisaasif hin godhina. Namni tokko qisaasif hin godhin. Wallaahi guyyaa itillee irra ciiftu yaa waylak anis tiyyan beeku namuu tasaan beeku. Hundarra wal qixa akka wal qixa taatetti amana. Akkana jechuudha. Meeqaan lakkaa'e? Lama. Ka sadaffaa qadiir dandayaa tahuu beeka jedha. Jalaa bahuu hin danda'u. Hanga Rabbiin na dandahaa beeytu takka sodaadhu. Amma adda sii baate kaa. Hanga na dandahaa beeytu takka sodaadhu. Hanga na beekaa beeytu takka qaanfadhu. Faallaa waan godhu gaatu nama biroo irrattuu wal hin fakkaattu hanga beeytu takka dhugaaniif lafa kaa'e. Allahu Akbar. Warra dhugaan Rabbi beeku ulamaan waa meeqa sodaatanii waa meeqa beekanii jee maqaa Rabbi waa sadeen kan akkasi firra jiitu. Warri jannataati hayyaan waa meeqa sodaatanii jee waa sadeen san akkasi naa qabidu. Namni gabrichi Rabbii isaati wajji xabi'aa lama qaba. Ka qaceelaa fi dogongoraadha. Sanis akkasuma qo'adhu. Hunda wanni ati irraan fayyadamne an taniin hime akka yaada kiyyatti. Wahuma sin fayyanne taniin sitti hime hin qabuun ibsee yaadu. Rabbi ta faayidaa sii haa godhu if keessatti if quba qabaadhu. Ta aakhira hogguu qiyaamaa dhaqe. Kheyrii nama kheyrii si godhuun warra dilii jalaa bahee faman saqulat tahuun Warra ibidda jalaa bahu taatee warra asaabal yamiin warra mirgaa tahuunu laffaatii guddoo narraa fuudhi. Lallaan sakaratul mawtii irra jabduu waan hin himu kanarra naa obsaa duuba baarakallaahu fiikum rabbi barakaa isin haa godhu. Maal gootan hogguu akhiraa dhayxe wanni inni tafakkuru yan asumaa warra kheyrii ta'ee warra jannataa ta'ee arkamuunuu takka ja'a. Ibaadaan sirraa qeebalamuunuu laffaati fedha. Ibaadaan teetun xahaara qabaattee ta wuduun isii guutuu ikhlaasa mutaaba'aa kana qabaattee ibaadaan tee ibaadaa taatee arkamuunuu laffaatii guddoo fedha jedha. Haaya eega kana tahee arkamee warra jannataa tahe booda waa sadi sodaata jedha. Eega warra jannataa tahe waa sadi sodaata jedha mee dhaggeeffadhu. Ibaadaan irraa qeebalamtee fuute. Cinqin tana duraa hundi lafa jirti beekadhu. Waa sadi sodaata yaa. Sadeeni na wajji jiraadhu. Yoo guddina Rabbirraa haqa guddina Rabbirraa gaafatan. Ibaadaan haqa guddina Rabbiitiin malte harka kee hin jirtu. Rabbiin guddina isaatiif fakkeenyi hin jiru jedhe. Akkana sodaata jedhe. San si gaafatuu yoo baate baataa jala katabde. Ta lammaffa'a. Shukrii waan sii godhee, diin sii godhe, addunyaa sii godhee. Qaamaa qalbii tee keessaa gubbaa kee si bareechuu kanaan shukri ja'ama jeetiin ture bara. Ni'ima ja'ama jeetiin ture. Kanarraa yoo si gaafate waan galata godhii Rabbii kafaltuun hin qabdu guddina godhii Rabbiirraa. Nuti waan hiraar minnaagaa turreefi godhuma inni himu tana bakka itti dhabne malee Rabbiin keenya itti hin dhabne irrumaa qeebali ati amma kana himuun guyyaa biroo haa ta'u. Godhii Rabbiirraa galata shukriirraa yoo gaafatan akka waan godhii san kafaluu hin qabu jannata seenuun hin jirtu. Haqa guddina Rabbiirraa yoo gaafatan jannata seenuun hin jirtu. Lama. Ka sadaffa'a. Ibaadaan ati deemtuunii fi jannanni haa wal madaalu. Mithlan bimithlin wal qixaa quxum. Saffarriin haa wal qixxaattuu yoo ta'e jannataatu ibaadaa teetirra qaali'i. Kun wal hin madaalu jannatan arku yaal. Meeqaan hime sadii. Adillaa yoo siin jennu hadiisa Bukaarii Muslimii odeeyse namni tokko dalagaa isaatiin jannatan seenu nabiin jeeyyan. Atillee immoo yaa nabii rabbii ibidda rabbii duraan ba'u jeeyyan. Atillee immoo yaa nabii rabbii jennaan ee anillee walaa ana illaa ayyataghammadanii Allah. Anilleen hin bahu yoo rabbiin bal'ina rahmata isaatiin na hagooge malee jeeyyan. Ahaa. Yoo aakhiraa dhayxe waa meeqa sodaattaan siin jee eega warra kheyrii taateehu waa sadiin hime. Asitti warra jannataati warri je'an waa meeqa sodaataan jee waa sadiin hime. Hee namnummaanuu haala meeqa rabbii wajji qabaan jee haala warra kheyriitti haala warra sharriitiin hime. Sababaalee wannummaan rabbirraa sodaatanuu aakhiraa achi garagalchaan kun waa ja'a torbaan hime. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد. Al-khawf min adamil qabul. Qeebalamuu dhabuurraa sodaan waa afur laallataa jedha. Kana hunda dura namuu wanni beekuu qabu. Wal makhluuqu yukhaafu li'udwaanihi wa lighulmihi. Uumaan Rabbii wanni sodaatamtuuf waan zul waan zaalima taateef waan karaarraa nama mayxuuf sodaatamti jedha wanni rabbi malee jiru. Uumaan rabbii tun ni sodaatamti. Wanni namni sodaatamuuf waan karaarraa maquu fi waan zaalima ta'eef sodaatama jedhan makluuni uumaan rabbii kun. Rabbal aalamiinni wanni sodaatamuuf yukhaafu li'adlihi haqa nama dalaguudhaaf sodaatama jedhan. Bakka tana akkana jechaa deema. Haasawa eegaree fuudabre keessa guutu kanaan irraa dabra. Haqa sit dalage taanaan haqa sit dalaguun tasaa sii godhuu dhabee tee sii godhuu jechuu. Tasaa sii godhuu dhabee yaa Rabbi hunda dhageessisi. Yaa Rabbi kiyya hunda adda baasi akkasi beeku godhi yaa Rabbi kiyya. Aboo wanni ati hundarra beekuu qabdu Rabbii keeti. Yaa boo Rabbii footoo tee namarraa adda si godhe kana hundarra beekuun haqa keeti. Aboo guyyaa tokko kophaa si awwaalanii Rabbii kana beekuun haqa keeti ki gootu. Dhageessaa. Rabbiin maaliif sodaatama? Ibnul Qayyimii kana jedha. Rabbiin wanni sodaatamuuf aboo Rabbi sodaadhaa wanni jedhaniif. Ati guyyaa tasaa sii godhuu dhabee tee qofa sii lakkaaye ibidda seentee hubadhu. Nabiyyiin maal sodaate diliin qabu kunoo tana sodaataan siin jedhe. Warri jannataa maali haa sodaatan tana sodaataan siin jedhe. Tana waa isaan qofaa misiifis rabbii atiis si sodaachise adaba dhabuurraa inni isa beekuu dhabee ifiin ji zigaalli biroon hafne ganaa. Dhageessa Rabbi maaliif sodaatanii isin jedhe? Allahu yukhaafu li'adlihi Rabbiin ni sodaatama wahuma haqa nama dalaguu haqa nama dalaguu sodaata jedha. Haqa si dalaguu laal as keessa wanni adda si baasu fedhe silaa ati na taatee an si ta'e akka yaada biyya. Haqa si dalaguun kun sarabbirra waajiba dirqi moo tola oolin. Haqa si dalaguun qabatama. Hoo yoo haqa si dalaguu baate zulmi taati. Haqa si dalaguun qabatama. Tola si dalaguun ammoo minaalbaata oo tola oolin. Qooy duubaati yoo haqa ibidda seenuun kee qabatama ta'ee. Ibidda jalaa bahuun kee kun minaalbaata ta'uu deema. Aboo akkasitti hubattee ati takka akkasii yaaddee naam. Rabbiin maaliif sodaatama? Haqa gabroota dalaguudhaaf sodaatama. Uumaan Rabbi daangaa tarkaanfatuuf sodaatamti. Yaa Rabbi waan an haqa godhadhuumi, waan kiyyaami, waan inan dalagadheemi tola oolina keetiin sirraa eeggadha. Saniin fadlii jeniin arjummaa tola oolina akkanuma nagahuma bilaash naa godhi tola oolina jiin maqaa isaa akkanuma nagahuma bilaash naa godhi. Kanaani jannata seenan. Kana Rabbi irraa eeggatan. Rahmata Rabbii kajeeluun kana jedha. Naan nama jabaa odoo hin ta'in. Waa hedduu jira. Dheereessuun na dhibe malee silaa kaniin haasa'uu fedhu. Agartee? Alkhawfu min adamil qabuuli waa afur naa lakkaa'e dafeetiin fixuu deema. Tokko ka duraa. Ibaadaan sirraa qeebalamuu sodaatuun waa afur beekuun raayya. Afran kana naafis sirraas ni eegamaa na wajji beeke. Ka duraa. Rabbiin kun sirraa dureessa ta'uu tafakkuriyya. He alaa atqaa qalbi rajuli waahidi irra Rabbi sodaataa qalbii nam tokkoo irratti odoo ta'e namni jiru guutuun mootummaa Rabbiitiif humaan ida'u hadiisa jiru hubadhu jedhe rawaahu Muslim. Hundi jallatee odoo irra Rabbi irra jallataa qalbii gurbaa tokkoo irratti ta'e hundi Rabbi irraa humaan irrisu maal jechu maanaan hadiisa kanaa. Rabbiin waan inni godhu tiyyaa xiqqoo guddurraa duree isaa haaja takka ittiin qabu. Waan ati Rabbi irra dhaadheessitu kana nama jabaa ittiin ibseetu kana haaja takka sitti hin qabu. Duree amansiisa. Taakka ka lammaffaadha. Laa yaqbaluhaa illaa bifadli wa rahma. Rabbiin yoo toltuu sirraa qeebalu. Yoo tola oolina nagaumaa fayyaa taate malee. Bar dirqamaame Rabbi irratti lubbuu teetaa natti himi jedhi. Adilla namni tokko dalagaa isaatiin jannatan seenu hadiisa nabii reefu je'e isaan garte rawaa al-Bukhaarii kana fudhu jedhu. Ka sadaffaa yoo qeebale alminnatu lillaahi jami'a. Tola oole taanaanis kattiin faarfamu sii miti rabbuma keeti. Qul balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaan in kuntum saadiqiin. Yoo sirraa qeebale faarfamaan rabbuma. Ifin sehinii ka ittiin ajaa'ibdu isuma ta'uu qaba. Ka afraffaa laa ya'manul fitna mokkorriin amanuu yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinika du'aayii nabii hajuu sanii adillaadha. Wanni ati beekuu qabdu haasawa eegareefuu dabrerra lubbuu teetiin ji Diinirraa duniyaarraa waan qabdu. Yoo nama Rabbiif seete, yoo nama gaariif seete waa laman irraanfatin. Haala jirtu kanarra si dhiisee Rabbitti amantee mi'ati. Si jijjiiruu diin kanarraa haala kanarra si dhiisuu Rabbirra waajibaa mitiin jee dirqiin se'in. Heeboo laallaa nagaumaa fayya na dhiise yoo fedhe yoo jijjiire yarfa'u al-abda min ghayri wasiila ويضع من غير وسيلة من مختصر منهاج القاصدين لابن قدامة كتابة خنا ركيجو ربين قبروتا سا سببا tokko malee ol fuudhee sababaa tokko malee gabbuusu waa takka zigaalli rabbi irra jiru dirqaman se'e. Haa'ulaa'i lil jannati walaa ubaali wa haa'ulaa'i lin naari walaa ubaali hassanahu sheekul albaanii hadiisa akkana jedhu. Hangi kun warra jannataati jee jedha. Hangi kun warra ibiddaati dantaan godhu jee jedha. Akkasitti hubadhu. Maanan kanaa nama miidhaa odoon tahin yoo gargaarsa sii godhe ta'if bira jirtu yoo sii godhe malee bahuun dandeessu jechuu if amansiisi. Haala jirtu kanarra si dhiisuun Rabbi irra waajibaa miti. Takkittii tana qabadhu laal. Fayyaadhaa fi alaamana gulantaan kee nagaya si ta'uun kee kun Rabbi irra waajibaa mitiin sin jedhe. Hin tuqin narraayii jechuun hin dandeessu. Waan keetii miti sababaan malee sii godhe sababaan malee yoo fuudhes takkittii tana if amansiisi. Irraan deddeebi'a eegareefu. Akkam jetta? Wanni sababaan malee dhufe yoo sababaan malee fuudhamee sumaan qabu. Mijaana sammuutii bara. Woomarraa kafalte. Wanni sababaan malee sii kennan yoo sababaan malee sirraa fuudhamee sumaan qabu. Achi sodaata jedha. Haya ifiinji rabbi beekuu feena nutiis. Yoo mal qiyaamaa. Waanin an deemuun tana narraa qeebaluun haqa godhatteetiimi dirqamaami Rabbi irratti. Yoo minaalbaata tola oolina nagaumaa fayyaa akkanuma yoo narraa fuudhe malee. Dubbiin mizaanatti hoodhoo kennee taate taanaan humaan jiru. As deebi'ifitti yaa Rabbi si malee waaniin abdadhu wanniin abdadhu takka na biran jirtu ji. Si malee dalagaaniin abdadhu na biran jirtu ji. Allahumma ighfir lil muslimiina.